Jiraattu haqaa jiraadha. Jimmaa seet shanee jimmaa abdiin faradii kijiba arsiidha. Maaltu akkasitti haga tumamtu ilmaan shan dhaltee garaa isii baqanfattee sibiilaa keessa jira. Maal abbaa isaa akkasitti an ban rakkoon mataan kiyya na dhukkubaa bar. Obboleettii tiyya dhaggeeffadhu intala Oromoo taafaa loqoda kiyya kana fahamtu. Sii bareedduu coraan kakkee akka kiyyaa kana calalaqu. Yoo sin jaalanne ilmaanii hojii sin jaalatu jalatti hin dhalin. Dura bismillaahi rahmaan rahiimi namni dura itti dhufe eenyu ilmaan itti hin dhufne si itti dhufe. Si jaalatee si fuudha malee ilmaanii achi sin fuune. Namni ilmoo namni sin jaalanne ilmoo teetii hojii sin jaalatu ilmaan jala teessee shanii fi jaaf jalatti hin dhalin lubbuu tiyya sin je'e. Si galtee? Ani dhala harargee tana wanni hin godhuuf hin beeku takka takkatti si dhiifama naa godha. Garaa bakka lama na ta'e dhala arsiitti dhala harargee jidduutti. Amma dhalaan arsiidha. Dhalaan arsii jaarsi gubbaa fuunaanis humaa rakkoon qabu jetteetuma teessi. Yoo afur gubbaa fuudhe shan gubbaa fuudhes gubbatti baajoo takka takka dhaatus hin dubbattu. Ani bar dubartii arsii tana dubartii arsii tana akkan kun qabu bar obsa isiidha. Hayyuu beeytu beeytu namni dhala arsiin bulfanne addunyaa tanarratti wadal harreeti. Dhala arsii an amma ta dhalaa tun osoo rabbiin naaf iqaada godhee rabbiin silaa jaartii afur fuudhuu jaarsa afur heerumuu akka jaarsanitti an dhiira na godhee laal an dhiira na godhee eeysaa afur fuudha naan jedhan dhala arsiitiin fuudha. Walirra fuudhanis jala fuudhanis hin dubbattu. Deemee jaarsi asii waan fedhe balleessus hin dubbattu wallaahi. Kana ka boodaan dubbattu dhala arsiidha. Wallaahi hin dubbattu. Jaarsi isii gamanaa haraam dalagu yoo jira jaan isaa fi rabbiin wal faama maal isin jetti teessee dantaadha. Ani masruufa kiyya hir'isuu baannaan bultiin tiyya na diigamuu baannaan maal isin jetti teessee jirtuun tun. I don't know waan akkasiitiif sodaadha qabdi taatee tarii guddina keenyaa wal dhabaa nuufi dhala arsii tana. Nuufi dhala arsii tana guddina keenyaa wal dhabaa. Lana garuu nuti bargaa warra keenyas ni hinaafu hundi beeyte. Harargeen bar shan heerumti, jaha heerumti, torba heerumti, sadii heerumti, afur heerumti bar. Ka takka takka jala jiru hin jiru bar. Maaliif akkas ni beekta dubartii harargee tana mee? Dubartiin harargee wanni afur heerumtu wanni sadi heerumtu beektaa mee natti himta. Maaliif ni beektaa dubartiin harargee wanni shan heerumtuuf? Anuu siifin amana afur sadii kana heerumna hin jirtu dhalaan harargeedhaan lama kana heerumna hin jirtu. Maaliif aadaa qabaannee osoo hin ta'in aadaa waan sanii qabaannee osoo hin ta'in amalli keenya badaa osoo hin ta'in mirga walqixxummaa anis nama atis nama ati kana godhe an kanan godha bultii keessa sirriin jiraadhu siitaa tukkatti siitaa tukkatti ittiin laatteessee ይሄ ይሻልሃል ወይስ ይሄ ይሻላል jettiin teessee mircaa kannatiif laa filannoo boo annamaa mi'ee mirga namoomaa narraa mulquu hin dandeessu jettiin wallahi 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 hirriibaa akka isiin feete malee akka inni fedhu wajji rafuu hin danda'u dhala arsiidha dhala harargeedha mootummaa ajaa'ibaa namni dhala harargee fuutan nama mootii fuudhee mana kaata diiru takka ganamaan firraa eege takka jaalala hoo kan nuufii baatte dhalaan harargeedha dhungoo dhungoo sirriitti hin dhunganne bada ilma haadha alee itti fuula isa tuftee deemti amantaa akkatti amantaa jaarsi isii kijiba taanaan qaqqabdee buloo gootee abbaa nakaan biddeena nyaatu jettee faksii isii fudhattee deemta deeroo wallahi wallahi torba lakkooyti 10 lakkooyti saddeet lakkooyti malee abadan roorroo fudhatu dubartiin harargeedha. Dubartii arsii tana akka dhooyte akka dhooyte akka dhooyte akka dhooyteeti maabboo ma itti Nan baasu bakka አዋጣኝም ደረጃ አይደለም dogoggoreeti. Nama na miidhu ganamaan hin beeka. Baay'ee shaantaa jedhu haay miskool argillee jecha deemta jala. Nama sin fayyadne ganamaan gisa garte nam tokko tokko dhala arsii maal jetti hin jijjiirama. Ee hin jijjiirama. Irra deeme sila dhala arsii sana tume wallahi. Ee hin jijjiirama amaanii kiyya. Maaltu jijjiirama? Namni fuula kee bareedaa kana sii qashtii tana sii bareedduu tana si jaalatee hin jijjiiramin ganama subiidhaan galgala si jijjiirama erga humna dhabe. Intala arabaa takka inni akka jeen intala arabaa takka inni akka jeen akkuma keenyaa saniin see beeyteen. Jaarsa kiyya akkana roorrise maarreedha kun ijoollee tana dhalee akkamiin taha amala hin qabu hin hojjette beekte an akkuma keenyaa san seetin ilmaan kee sii gahe abshiir injeen keessaa baata gasi teessisa jennaan na kofalte qaallittiin an nama sammuun na jaalee qaallittii san qofan arge wallaahi wabillaahi kariim ana sammuun tiyya bal'oo hedduu qaallittiin san na caalti sammuun. Yaa bintii naan jette, yaa intala tiyya naan jette. Gaafan dulloome jaaladhe osoo hin ta'in dirqamaanin barcaphaa dirqamaanin gad taa'aa naan jette. Sahiha waan dhugaati. Dirqamaan gad teessi dhugaa. Humna dhabdee gad teessi. Tanaafuu dhalaan teenya ta arsii tuni dubartiin teenya ta Oromoo ta arsii tuni in dabra. In darba amaanii kiyyo seettu gaafa ubrii shabaabummaa ubrii jaalala itti keessa ubrii ama 30 fi 40 jidduutti namni siin qaceelin maal abbaa sii sii qaceela. Yeroon jiraachuu qabdu yeroo tana maal abbaa keetii erga dulloomte sii godha namichi. Ayi dhugaa kiyyaa bar mee yoom si yoom si bashannansiisa namichi yeroo tana keessa si bashannansiisin yeroo ati aqlii guutuu yeroo ati kofaltu bareeddu dhiqattu bareeddu uffattu bareeddu. Maal abba yoom si fadda yoom si yoom si fayyada yoom jiraachuu feeti yoom jiraachuufi si jeebaran ana ganta kan dhiira qotirra hin kaa'u sun gootummaati hirrina kiyyaa miti hirrina jechuun yeroo fuulli kan keessa calalaqu carraa kee mokkoradhu habiibti an dhala harargee bakka tanatti hin xiqqisiifadha An amma siimee bara an amma waa'ee kiyyarraa siimee humna hin xiqqeessu. Heerumee torbaan tokkotti hin jalaa deemee sin jee habiibi. Kijiba qofan gubbatti arge kijiba tokko. Kijiba tokko. Amantaa akkasitti wallaahi wa heerumee torbaan tokko kijiba itti agarraaniin baay'ee lolarra dhaabbadhe baay'ee. Kijiba tokko. Namni sii xiqqishoo si ogus bultii jaare kijiba tokko irra garte kijiba dhibba miiliyoona meeqaa keessatti hafe namicha sana. Bultiin kijiba hin feetu. Bultii jechuun nam sadii ittiin kijiban. Haadhaa fi abbaa ittiin kijiban. Obboleessa ittiin kijiban. Jaarsa ittiin kijiban. Abadan nam kana haga kana ittiin kijibin. Obboleessa koo har'a itti kijibde. Gaafa rakkoon si mudatte gaachana keeti obboleessi kan kee. Gaafa rakkoon dhugaa si mudatte ni kijibdi jee si dhiisa ati lubbuun tee bilaasha si baati. Jaarsa kee ittiin kijibin. Maaliif ittiin kijibna jaarsa kee? Amna dheera hojii deemta. Amantiin isin jidduu dhabamti. Jaarsini sitti hin kijibin. Si galtee? Namni kijiba irratti bultii ijaare jee akka nama gartee fooqii qaraa ijaareeti. Number one addunyaa wanni bultiirraa bultii facaasu kijiba. Fakkeessuudha. Sobuudha. Tokkoffaan dhabni bultiin facaasu. Dhabni bultiin facaasu. Ani dhalaan arsii tun akkanaa watti suuyxee laallala dhalaa arsii bakka itti kasaarte itti suuqa feeti itti suuqa. Jaa obsa lubbuu isaanii baasu tokko obsan tanaaf na aarsan. Si galtee? Obsa lubbuu isaanii baasu tokko obsan. Yoo jaarsa irra fuudhan dubbatan. Yoo jaarsa irratti haraam dalagan dubbatan. Wallahi wallahi. Ummata dhamaa maal abbaa isaanii obsan. If kabachiisa obbolii mirga kee bari dhala arsiidha. Kabajaa fi godhi. Kabajaa fi godhuu jechuun mana keessa jaarsa kan keessa hunda dubbiin isiin fudhatamtu. Kana ka boodaa rabbiif na haa godhu wallaahi. Wallaahi wallaahi. Waan fedha ofiisaatiin murteessee godha. Shari'aa tamiitu baayibila kamiitu dhiirti qofsiin haa gootu siin jeeti. Aadaa Oromoo tami mee natti himi. Laa tokko tokko hin baane warraan diyaaspooraaf kana kana hin baane tokko tokko hin baane tokko tokko ni jira. Irra baay'een akkas dhala arsiidha. Duudhi sunii minaamin. Arsii hojii galutti hin jiru nuti hin beeknu arsiin ta'u as gubbaa tan seete. Arsiin beeku an. An arsii natti himta. Arsiin bara obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoo hojiin jiraa baran. Ergan biyyaa kee erga sitti wajji jiraachuu jiraan. Natti himta waa'ee arsiidha. Irrina arsiitiin beeka guutuu arsiitiin beeka hunda hin beekan arsii waan akka taate hin beekan akka harkaan argetti hin beekani ilmaan Oromooti. Ka harki cabe harka tokko marqaa gooti jaarsaa ta'e si obboli. Amanta akkasitti. Dhalaan arsii wallaahi. Ka harki tokko cabe harka tokko asirratti hidhattee harka tokko marqaa laayite. Silaa keenya taate asiitii itti neeyti beeka. Amanta akkasitti. Silaa teenya taate asiitii itti neeyte. Kafalattu malee bultu harka cabe san kafalattee harka tokko cabsitee bulti. Wallaahi kijibatti hin jiru wallaahi. Silaa dhalaa harargee taate teessee harka tokko marqaa gooti. Waay! Harka san cabsitee bakka inni rafutti illee taatu takkaa fayyitee harka san fayyifattee harka tokkicha akka akka isii cabxee san cabsitee teessi. San booda walitti araaraman. Wallaahi wallaahi harka akkasii cabsitee san cabsitee walitti araaraman san booda. Kabajaan akkasa qaba. Akkas addunyaarra gista akka jiraatta. Gista akkatti jiraattu haqaa fi bilisummaan jiraachuu. Haqaa fi bilisummaan jiraattu gisee addunyaa kanarra jiraadhu. Addunyaa tana kontiraatu no addunyaan kontiraata gista akka jiraatta. Ama jaatam shantam haga sii kan namti Allahu alam rabbii tokkicha qofaa beeku. Umrii tam cabxee sabbartee obsitee dabarsitee umrii tam raahaan dabarsita. Yaa dubartii arsii waa si gaafadhu. Jaarsa kan kee erga onneen bishaanoyte ama shantam jahatan booda sirraa adabata. San booda jireenya jiraattee dhiistee manaa gabbaash. Erga atuu aqliin tantee si irratte dulloomtee qalamni rabbii sirraa ka'e booda jaarsa keetti hojii jiraatta. Umrii shabaabummaa Kana keessa jaarsa keetiin obsin. Gizee inni akka haadha haadha shanee san si godhe maal abbaa kee ta'e haga inni haadha akka haadha shanee san si godhu. Ayi dhugaa kiyya wallaahi haadha shanee saniin na aarsee mee ilaala haadha shanee akka godhe. Suuraa haadha shanee hin garre akka inni goggodhe guruntar san. Akkana cafaqee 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 qaama isii diimeessee fixe ilmaan isii kun qaamni isaanii kun lal foon fakkaata. Tumee tumee tumee. Intalti sun wallaahi hafuurri irraa hin baane cal jetteetuma zim jettee harka isii kana afaan gubbaa kaa jettee Oromooti edaan isiin roorroo jaarsaa kana Oromoo edaan rakkatteeti miti maallaqa rakkatteeti miti tiyyaan. Haati shan rakkoo maallaqaan qabdu edaan roorroo inni itti jiru ta'e himachuu wallaaltee sodaattee Oromooti jala gargaaraa rakkoo guddoon na jiraattee galgalaa ganamoonni isii boochisti roorroo jaarsaati edaanuu. Dhalaan arsii hoo mataan dhukkube hudduun na dhukkubeetti hoo garaan dhukkube mataan na dhukkubeetti bakka isii dhukkubellee himachuu hin dandeessu. An akkamitti guddina akkama gudditte hin beeku. Wallaahi mirga isii falmachuu hin dandeessu. Baafattee waan keessa jirtu ibsuu hin dandeessu wallaahi. Wallaahi wallaahi cunqurfamaa guddatte taatee I don't know. An amma amantaa akkasitti wallaahi wallaahi wabillaahi rabbi kana addana haa qotu. Guyya tokko ummaan tiyya na dhoytee hin beeku an. Osoo ilmi haati nama dhoytu malee silaa diqaalaa fuudhan jaani anaa fuudha. Guyya tokkicha kan na dhoytee hin beeku. Gorsaan guddachuu fi ulee guddachuun garaagarummaan tana laala. An amma waan fedhan dubbadha wanni